الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وأصحابه أئمة الهدى. أما بعد، معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota daawwattoota keenya warreen gartee gama yuutuubii Gaaddisa Islaamaatiin nu hordoftan, insha Allah sagantaa teenyaa ta gaafii ta deebii 10 jettu insha Allah arrallee qabannee isinii dhihaanne. Baarakallahu fiikum. Insha Allah gaafiilee tana bifa bareedaa ta'e kanaan waraabnee wanni gadhiisnuuf akka irraa fayyadamtaniifi. Jazaakumullahu khayran. Rabbiin isinillee khayrii isin haa qunnamsiisu. Share, like godhuudhaan gartee akka nu cinaa dhaabbattan abdii qabna. Insha Allah gaafiileen teenya arra gaafii 10. 10n tanarraa dura gaafii abbaa sunana Tirmiizii. Tirmiizii sunana ja'amu eenyuttu kaayeya? Maqaan isaanii eenyu? A. Muhammad ibnu Isaa ibnu Surrata. B. Imaamu Ahmad. C. Imaamu Shaafii. Rahmatullahi alayhim ajma'iin. Sunana kitaaba gartee Islaama keeysatti beekamoo jaha jira. Sunana ka ja'amu jahan kana gartee qaceellotti gartee kitaabban kana fahamuu qabna. Bukhaarii, Muslim, Ibnu Maaja, Abu Daawud, Nasa'i, Tirmizi. Kitaabota jahan kana qabachuu qabna. Sunana ja'amanii kitaaba ammoo hedduu jira. Ka gartee Imaamu Ahmad, ka Imaamu Shaafi, ka Imaamu Maalik, kitaabolee hedduu jira. Sigale ammoo sunana ja'amuun ka beekaman jahan kana qabadha. Kanaaf maqaan isaanii eenyu gaafii ja'uuf A namni jee argattee jirta. A. Muhammad ibnu Surrata Abu Isa ja'amuudhaan beekamaniya. Gaafiin takkaffaadha. Insha Allah gaafii teenya ta lammadaa ceena. Gaafiin lammadaa haya sunana Ibnu Maajah. Ibnu Maajah sunana ja'amu kana yoo eenyuttu kaaye? Maqaan isaanii eenyu yaa? A. Imaamu Qurxubii. B. Imaamu Maalik. C. Imaam Abu Abdallah Muhammad ibnu Yaziid. Abu Abdallah Muhammad ibnu Yaziid. Maasha Allah. Fataha Allahu alaykum. Rabbi gartee ilmi isinii haa banu. Fahmi Rabbi isinii haa kennu. Imaamu Qurxubii A. Imaamu Maalik B. C. Imaam Abu Abdallah Muhammad ibnu Yaziid. Imaama Muslimtoota. Haya, namni gartee caa jettee tanallee harkattee jirta, caadha. Abu Abdallah Muhammad binu Yaziid jedhamanii. Rabbi subhaanahu wa ta'ala rahmata isaaniif haa godhu. Gaafii, maasha Allah, gaafiin teenya hedduu takka tolti. Qabadhu gaa, tana gaan harkattu maallaqaan illee bakka feete yoo dheete. Yoo barbaaddee itti laffaate malee. Maasha Allah. Gaafiin sadaffaadha. Kitaaba ahkaama, kitaaba waa'ee gartee murtiilee irra hedduun gartee murtiileen isa keessa jirtu, kitaaba Buluugh al-Maram min adillati al-ahkaam. Si gartee kitaaba san abbaan kaaye eenyu yaa? A. Abdallah ibnu Mubarak. B. Imaamu Nawawi. A. Abdallah ibnu Mubarak. B. Al-Hafiz ibnu Hajar al-Asqalaani. C. Imaamu Nawawi. Qaceellotti adda fahami. Kitaaba Buluugh al-Maraam min adillati al-ahkaam jedhu eenyutu kaayeya? A. Abu aya Abdallah ibnu Mubarak. B. Al-Hafiz ibnu al-Hajar al-Asqalaani. C. Imaamu Nawawi. Maasha Allah. Fataha Allahu alaykum. Barakallahu fikum. Rabbi isinii haa banu. Ilmi Rabbi isinii haa banu. Insha Allah. Niyyaati isa Rabbi isinii haa guutu. Insha Allah namni gartee baa jette harkatte, baa الإمام الحافظ ابن الحجر الأسقلاني، كتاب بلوغ المرام من أدلة الأحكام. ما شاء الله. هايا gaafii teenya gaafii afraffaatti ceena. Gaafiin afraffaadha hadiisa wal qabatti. Sahaabota keessaa ka hadiisa hedduu haasaye, hadiisa hedduu gabaase, hadiisa hedduu odeeyse eenyuya? Odeeysu nabirraa sallallahu alaihi wasallam. A. Mu'aaz ibnu Jabal. B. Abbaa Hurayra. C. Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Haya, maasha Allah, Abbaa Hureyraa ta'a jechuudha. Baan Abbaa Hureyraati. Abbaan Hureyraa waliigalatti hadiisni inni odeesse nabirraa hadiisa 5374, hadiisa 5374. Baarakallahu fiikum, akkasin naa qabadha. Jazaakumullahu khayran. Gaafiin shanaffaadha Abbaa Hureyraati. Radiyallahu anhu wa ardaa. Abbaan Hureyraa hadiisa 5600 fi gaafiin afuraffaadha, sorry, gaafiin afuraffaadha hadiisa 5374 odeesse Abbaan Hureyraa radiyallahu anhu. Okay. Gaafiin shanaffaadha. Gaafiin shanaffaadha. Abdallah ibnu Umar ibnu al-Khattaab radiyallahu anhu hadiisa heddummina, hadiisa heddumminni isaa meeqaa odeesseya? A, hadiisa 5,500, B, hadiisa 5,700, C, hadiisa 1630. Allahu akbar. Maasha Allah. Namni caa jee harkatee jira. Caa Abdallah ibnu Umar ibnu al-Khattaab heddumminni hadiisaa ka isaan haasa odeessan 1630 ya. Maasha Allah. Haya. Gaafii teenya gaafii jahaffaa ceena. Haya. Suuraan mujaadalaa sababa eenyutti buuteeya? Dubartoota keessaa suuraan mujaadalaa sababa eenyutti buute? A, Khawlaa bintu Sa'laba, B, Zaynaba, C, Ummu Salama radiyallahu anha arda. Dubartii akkanaa jira ka sababaa isii Qur'aana Rabbiin buusu. Dhiira addaa jira ka sababaa isaa Rabbiin ayata Qur'aanaa buusu. Kanaaf dubartiin tun eenyuya? Gaafiin tun Aadha moo Baadha moo Caadha? Maasha Allah, Aadha. Haya, sababaa Khawlaa bintu Sa'laba sababaa isiiti suuraan mujaadalaa buute. Gaafii jahaffaadha. Baarakallahu fiikum. Gaafiin saddeettaffaadha. Gaafiin torbaffaadha. Jahaffaa Khawlaa bintu Sa'laba. Gaafiin torbaffaadha. Haya. Dubartootarraa tan dura hijiraa goote gara Madiinaa eenyuya? Dubartootarraa. A, Khadija, B, Ummu Salama, C, Leylaa bintu Khaysama. Haya, namni gartee caa jette harkatte Leylaa bintu Khaysama tana jechuudha. Ta dura Madiina godaanteya. Gaafii saddeettaffaati. Sahaabota sahaabtittii dubartii tagartee yeroo duraatiif abbaan mana isiidha isliminnaa keessatti du'ee isa dhiite eenyuya? A, Asmaa bintu Umeys, B, Faaxima, C, Ruqiyya. Allahu akbar. Haya, yoon gartee aadha jette Asmaa bintu Umeysi jette harkattee jirta. Baarakallahu fiikum. Gaafii teenyaa maasha Allah akka gartee nu hordofaa jirtan abdii qabna. Gaafii sagalaffaadha. Qur'aanni Rabbii subhaanahu wa ta'ala ganna meeqa keessatti bu'ee dhumateeya nabi irratti? A, ganna 22, B, ganna 25, C, ganna 23. Allahu akbar. Qur'aana kan kee harkaa qabdu ka qara'aa jiru haga inni itti bu'ee dhumate beekuu qabda. Ya ayaata durarra hanga xumuraa ganna 23 keessatti caadha yoo itti harkatte dhumatee jennaan. Baarakallahu fiikum. Gaafiin kurnaffaadha. Gaafiin kurnaffaa hijiraan godaansi yeroo meeqa gara biyya Habashatti godhameeya? A, yeroo 2, B, yeroo 3, C, yeroo 1. Haya, warri gartee gaafii xumuraa Rabbii subhaanahu wa ta'ala isinii haa laaffisu. Hijiraan godaansi gama gartee Habashaadhaa yeroo meeqa jettuuf warri gartee aadha yeroo 2 jettan harkattanii jirtan. Baarakallahu fiikum wa fataha Allahu alaykum wa jazaakumullahu khayran. Sagantaa tana gartee sheer godhuudhaan diin keenya gartee waliin haa barannu bifa gaafiitiif bifa deebiitiin namuutu gartee sheer godhaa obboleeyyan keessan biraan nu gahaa. Jazaakumullahu khayran. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.